ni mo'ama yeroo takka ni wareega yeroo takka ni wareegamti mul'is gadaa bitamuu dinnaan sobamuu dinnaan akka qawween diinaan ajjeesini beektan warra mul'is gadaa ajjeesini beektan baaga koran hin beektu Nasraan muka gubbaaga koran hin beekwan kajalaa ol koran hin beekamu kan ani diqaalaa karaarra galattee miti ani gantuu miti sanyirra kenna maltu dida jirra hunda bacha kenna maltu dida jirra hunda bacha jirra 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 kunwar allay jirra waan isin nun dhageenyeef warri jettan Nasraa qaanyeessinee waan isin nun dhageenyeef warri jettan ani qabsoorraan jiru namni qabsoorra jiru yeroo tokko ni mo'ata yeroo tokko ni mo'ama yeroo tokko ni wareega yeroo tokko ni wareegama Nasraa jechuun nama lolarra jiru ani warra pippii deeggaru warra udaan kofoo guutee kofoo guduunfee onyarra kaayyatee deemu bakka hin qabuuf ani ammas nama ididdiidhaan sossobdanii paartii baalaginnaa galchitanii miti arraas hin galu boruus hin galu iftaanis hin galu wallahi inshaallah leencaa miti warqii maalatti hin caanjessine anaatu raffi hin caane leenca kee kaati gurubbii keessa nageeffattee silaan irratti hin zannaxuu feetu ana akka dhiiraa dhaabbatee irra shinti godhe kunu Nasraan kabajaan qabdu jettaniimi Nasraan nama dhageeffattee jettaniimi Nasraan tasii malee fudhattee jettaniimi eetiyya malee ndagahu kaayyoon qaba karooraan qaba gorsa akaakuu kootiin qaba gorsa abbaa kootiitiin qaba abbaati ani diqaalaa karaarra galattee miti ani gantuu miti sanyirra ani kijibduu miti sanyirra ani intala bakar waareeti ani intala mul'is gadaati mul'is gadaa bitamuu dinnaan sobamuu dinnaan akka qawween diinaan ajjeesini beektan warra mul'is gadaa ajjeesini beektan dhaloota anti dhaqqabu baadhu seenaan hordofaa Nasraan damee mul'is gadaa waan taateef wanti feetan irratti hojjetamuu dandeessi ganas narratti hojjetamti abdiin qabas nin beekaas garuu dhugaan dharri dhugaa himmoo abdiin qaba wallahi ani haga kalee caalaa arraan mooraalii qaba haga dheengaddaa caalaa arraan abdii firaa qaba sababni isaa gaafa waan tokkotaa goote sabni si faarsa gaafa ati waan cubbuu hojjette leelifamtee muka diriiraa fannifamtee yeroodhaaf akkasii hafarfamta gaafa murante gaafa quuqante gaafa dhugaa dubbatte gaafa haqa sabaa falmite ni humanta ni hidhamta ni dhaawwanta ni duuta kana beektanii garuu moo warri qabsoon beene maalitti kana beektan warri zariinsa sarraatanyaa nafxanyaa turte tan gabrummaaf bilisummaa addaan hin beektu quuqaa kana hin beektu quuqaa kana abbaate ani sanyii bilisaati sanyii gootaati sanyii hayyuuti sanyii bakar waaree kana sookisi lolaa gadootu miilisaa dhaawamee diinni dhee bakkatti bu'e dhabe bakar waaree adeera kooti abbe maal fidda gantuu miti ani himattuu miti namni hundi ragaa nabba'uu danda'a namni afran qalloo beeku namni daga beeku namni jaarsoo beeku daan jaarsoo bakar waaree eessarraa dhalatee eessa gala hiddaa fi muddaan isaa shanyiin isaa ja'a gaafadha an intala oromooti intala bareentooti ani sinii galee intala afran qallooti ani intala dagaati ani intala jaarsooti ani kana jechuun koo shanyummaa lakkaa'uu osoo hin taane dameen kiyya eessarraa akka as biqile akka beektuuf bakar waareeti kan jaarsoo keessaa dhalate san jaarsoo keessaa akka dhalate san mul'is gadaati ka gantuun ajjeefte osoo qawween diinaan ajjeessin gantuun akka Nasraa kophaa baafattee gurubbii keessatti irratti haasoytee yeroo Nasraan hin dhaggeeffanne waatsaappii keessaa
maqaan isiitu woboo forsi jaa WhatsAppiin si jattanii keessa blog lifti gootan sanyii mul'is gadaa mul'is gadaa diinni najjeefne gaafa sobamuutitu gaafa gogomuutitu gaafa bitamuutitu gaafa soba mormu zabanyaan isaa karaa irraa maqee diinaaf qawwee diinaatiin du'e. Dem seenaa gaafadhu. Yoo Nasraan kijibti dem seenaa qoradhu. Yoo Nasraan sobdi deemii gaafadhu. Dhuftee boru ragaan abbaataa. So ani Nasraan jechuudha. Abbaan koo nafxanyaan qawwee gurra qabdee ilmootee sarraatanyaan nu godhi jettee ani fincaan ijoollee amaaraa irraa miiceen beekon. Distii nafxanyaa dhiqee walawwalee duulaba kaayeen beekon yookaan kabata keessa kaayeen beekon. Huccuu nafxanyaa dhiqee dachaasee kaawwayaa godhee kabata keessan keenyaan nafxanyaan na qaxxarattee fireendiin nan godhanne. Oromoo qulqulluu sanyii gootaa tan afaan amaaraatu yoo biddatti kaayan hin beekne oromummaa koo akkasitti beeki. Gantuu waa isiniimu ummata jasbaa as jala jirtan yeroo ammaa kana maqaa nama yaamanii nama arrabsaniimi. Siyaasaan bara kana maqaa nama yaamtee nama arrabsitu moggomaggaa tuutee waa namatti himuu eegalte. Kanaafi dachii Shaashamannee faakkiyyuu dachii Shaashamannee. Dachii Nasraan sosob dulaal faak Shaashamannee dachiite. Lafa abbaa kooti abbaate. Gaafa jaalmarroon deemee galee akkattiin fudha bakkaan fade. Akkattiin fudha. Geemmii na taphachista. Geemmii teerratti deemiti mana godhadhu keessa gadi. Qorrobbee. Gawwa. Ani jaalabdi Raggaasaa naaf abbaat. Jaalalli Bayyanaa naaf obboleessa kooti. Bilisummaa isin odeessitan san hattoota hattuule dachii murattanii kaartaa Ameerikatti hin galtan san dhiiga kootiin jijjiiradha. Anan sosobda wusha wallahi isin qaanyessa isin afran isin qaanyessa ummata wushoota. Ani dhalattu Harargee Bahaa magaalaa Gursum dachii abbaa kiyyaa abraa godaanaan kudhan qoteen fixu baatis lamattu abraa godaanaan kudhan qoreen fixu Shaashamannee ati odeessitu siigalee Gursum biyya qoteen fooqii achi ijaarradhaan. Gursum qoteen fooqii achi ijaar gaafaan magaalaa Gursumitti fooqii ijaareen adaratti as gala. Gaafaan adaratti fooqii lammaffaa ijaarradheen Dirree Dhawaa dhaqa. Gaafaan Dirree Dhawaa sadaffaa ijaarradheen Adaamaa dhaqa. Gaafaan Adaamatti afuraffaa ijaarradheen Finfinnee dhaqa. Muka gubbaa gakkoran hin beektu Nasraan. Muka gubbaa gakkoran hin beekan. Kajalaa ol koran hin beeka muka. Muka gubbaa dhaabbatanii gakkoran an hin beeku. Wallahi hin beekan. Mukni kiyya kajalaa ol deemanii. Abbaan fedhe gubbaa gakkoraan nan galchuan. Kanaafi ani sila zanzaana rafeessi akkanumatti hin gadooda. Akkanumatti hin borooda. Akkanumatti hin laphee dhawadda. Sanyii biyyaa sanyii sadaqaan hin guddatin yabbee. Sadaqaan hin guddanne akka miskiina jimmata waa harkateetti waa na dura qaqqabanii na duran fiigan akka nama waan san fudhachuu jala fiiguutti akka miskiina jimmata waa harkatee kan waa akkana dura qabdee jechuu akkana dura deemte akkanatti waan saniin fudha jeessi jala fiigi. No arra ol dhaabbadhee si dubbachaa jiraan. Mira keessa nagaatiti. Gurbinsi maqaa WhatsApp woboo forsi jaa jettee listi block na goote. Woboo forsin dhiiga koo keessatti katabbiidha. Rifeensa koo kana yoon irraa fuudhe
rifeensa koo kana yoon fuudhe oojjira baajjiraas sigarsiis harami rifeensa firraa fuudhuu danda'u harami kaa ani intala muslimaati gaafaan durriyyoo tokko rifeensa firraa banee kophee uffadhee deema malee ammas laafirraa fuudhuu ta'e rifeensa kiyya yookaan adda qabde abaa hooja yookaan adda qabde woboo foonsija tisheertii kana yoon akkan firraa ol qabe woboo foonsija abaa hooja ayyaam oromoo firistija maali kaliin dhageenya ayyaam oromoo firistiyaan waggaa 4 duraami kaliin dhage umrii diya amas sagaliitti na guddise warri kan umriin diya gaafa amas sagalii ani waraana bilisummaa oromootiin gurratti beeka adda bilisummaa oromootitti dhagee beeka loltuu ummata oromootiin dhagee bilisa baasaa ummata oromootiin dhagee lafee wurtuu duudaa tan ummata oromootiin dhageen wushitti lafee qoqoruudhaaf saba kee gante wushitti dachii abbaa kan keetii diina gabbartee dachii ta'e waan kan kee maallaqatti baastee nafxanyaa fi paartii baalaginnaadha miilaa fi mataa arraabaa maallaqa kan keetiin nafxanyaa fi birsiqinnaa mataa fi miilarraa dhiitu an sanna seete an asirraan kaa'e badhaadhina isin jettan asirraan kaa'e abbaan fadhe bakka tana maan dhaabbanne abbaan kiyya kana dhale maaliif badhaadhina hin taane ani abbaa kiyya kattiin duudatti garagalee dhaabbadha ani abbaa ta'e abbaa kootiimi haqa isaan dhoysu gaafa inni shiratti na yaamu noo an dalagaa kiyyaa miti fakkeenyaan sii kanne abbaan kiyya goota abbaan kiyya hayyuudha abbaan kiyya sabboonaadha abbaan kiyya nama dhugaarraa ammayne abbaan kiyya nama akkana mana siraa kana dhalee guddise sii galee akka adurree sombaansoo sobaniitti kashlabbee meediyaa kanarraa na seetean meediyaa warra karaa kanarraa warra isin akka qabsoon dubbifne akka waan qabsoon dubbifne kakachiiftanii gadhiiftan seetanii ani akkas na seetanii durriyyee afaaniin qabsoo jirra jechaa ebla 15 dheengadda nu wajjin kabajin isaan na seetanii isaan na seetanii durriyyeen qabsoo irraan jira jettee hudduu minni gootu ta afaan hanga gurraatti bantee tatteessu tan afaaniin qabsoo irra jirra jettu tan sodaa baartii baalaginnaatiif gootoowwan oromoo kan wareegame waggaa meeqa dura gadda isaanii suuraan illeen ibsatin sanna seetaniin warra kakachistanii gadhiistan ani firii walaba ani ganas hin bitamu boruus hin bitamu iftaanis hin bitamu ani waa isiniimu yoo jaalmarroon ka'ee walitti araaramee gale baartii tanaa wajjiniin maqaa rabbii tokkichaatti isinii kakadhee hin deeggaru ani paartii badhaadhinaa wallaahi la aziim hin deeggaru jaalmarroo dirribaa yoo gale amma waa'ee wobumaan dubbanne jedhanii namni hedduun dubbachaa jira maaliif hin dubbanne ni beeytanii maaliif hin dubbatanii ni beeytanii ani waraana bilisummaa oromoo nin jaaladha nin kabaja dhaaba kooti dhiiga kooti lafee kooti nuti hoogganaa waraana bilisummaa oromoo qofaa osoo hin taane hoogganaa ummata oromoo kan waliigalaa qabna jaalmarroo dirribaa qabna isinii galee kanaaf hoogganaa keenya ani bosonatti hin ergine gaafa bosona deemu isaan saba kana bilisa baasuun qaba jee bosona seene akka waan isaan taane hin mallatteessineen beeka jaalmarroon akka waan sabni isaa hin feene hin gooneen beeka mootummaa wajjin waliigalee jaalmarroon kanaaf ani hooggantuu miti ani deeggartuudha malee hoogganaa qabna marroo dirribaa qabna waan inni jiru hanga dhaggeeffannu gabbaaneen dubbannu dhaabni bilisummaa oromoo kabajaa qaba tarsiimoo qaba karoora qaba sii galee irbuu qabna isinii galee ani nasraan isin agartan ani kakuun qaba kanin bosona dhaqeen lolini afaan qawweetiin kakadhee jira lafee goototaatiin kakadheetiin jiraani nasraan ati agartu tun annama walgayii jaalawwanii wajjin nama 400 wajji taa'u amma akka keettiin tiktaakirraa udduu banee afaan banee fakkeeffadhee deemanan se'in namni hundi ragaan abboo dandeas jala namni walgayii hojjeteenyu hundi ni jira karoora qabne qiddoos booneetiin ja mataa wal qabeetiin ja maaliif waan hin bitamuuf karoora hin qabneef waan hin kabitamees kursii jalatti qabuuf yaada hin qabneef
jira Nasraan. Waadaan isinii galee akkuma kalee galetti arraas gala. Yoo marroon deemee galellee hin qeequus hin faarsuus garuu marroon gale jee hin deeggaru. Because wanti jijjiirame hin jirtu hanga wanti hundi murtaa'ee lafa kaayamu kaayyoon Oromoo takaleessan lafa kaayantutti ani waboo gale jee harkan dha'u. Rabbitti isinii kakadeen dha'u marroo yoo amma akkasit deema Finfinnee dhaqee maxxawwee akkasi irkise. Marroo gale jee viidiyoon hojjedhuan. Marroo gale jee muuziqaan dhaggeeffadhuan. Marroo gale deeggaruu qabna jee dibbeen dha'u. Because wanti haga arraa ummanni Oromoo aarsaa lubbuu itti kafalaa as geenye hanga xurii qeensa jalaa nuuf hin deebine. Duudaa akkasin jirra. Aarsaa kafaluu malee wanti takka Oromoon argattee itti milkooyte never ever hin jirtu. Kompliinkii godha. Yoo isinii rabbii laaffise kompliinkii godha yeroo nasi afaan banuu kanaan. Isinii galee wanta kasinirraan barbaadu waan bira. Isinii galee lubbuu diyyaa isinii fi wareega. Namoonni baay'een Nasraan qabsoorraa abdii kutatte warri jettan. Warri ummanni Oromoo Nasraa biran dhaabbanne Nasraan salphatte abdii kutatte qabsoorraa warri jettan. Ani tamudhii zinnaaraati. Sii galee onneen tiyyatan Oromooti. Onneen tiyya Oromoo miliyoona 70 keessa galaas keessa jira. Onnee xiqqoo ati gartu tana. Onnee xiqqoo tana Oromoo miliyoona 60 keessa jira. Nasraan salphatte Oromoon biran dhaabbanne abdii kutatte. Siin jaja. Akka keessumuuniidhaan Oromoon bitadhuan. Akka qarshiin Oromoon jijjiirradhuan. Abdii kutachiisuuf kana goone kajattu ciqilee kana Ifarra Abdallah. Ciqilee kana. Ciqilee kana. Abbaate bar qabsoo Oromoo irratti jaalwagin wareeggamee bar. Warra fagoo siin himu. Hacaaluu Hundeessaa wareeggamee bar abbaate. Qarshitti uummata kiyya jijjiirradha. Qarshiin isinaa kanna qabsootiin seenaa jeetiin qabsoo seene. Moogumaa qabsoo kiyyaanaa kafalaa jeetiin meediyaa kanarra dhufean. No. Ati yoo hudduu yaaddaan sammuunii yaada. Si galee ati yoo miila dhiiftee mataa lafa deemte Nasraa miilaanii lafa deema. Uummata Oromoo isinaaf qaaliidhaan. Arraas boruus iftaanis.